Gaadisa. Naguma. Akkam. Fayyaa keeti. Jira. Nagaa kotaanis jira kuno. Maanri naguma keeti. Fayyaa keeti. Jira. Maalin baddee. Maalan badda jira. Injirtu. Uffata miiccaar. Eeyyee. Miiccaar. Rakkina qabu kan keessa fidadhu si miicca. Maa rakkoon qabu lakke. Akkam reeti. Maa rakkoon qabu boontuu mana irti muuse. Ati immoo boontuu maal si gooti boontuu kan jettu yeroo hunda. Maal jechuudha? Sitti mul'atu goggogdee dulloomteetti jaartiidha. Injiraam akkana. Injedhamu. Injiraam. Uffata makee miicci. Wayyaare. Sina fayyee. Boontuu. Boontuu. Eeyyam. Oh. Naguma. Akkam. Nagaa keeti. Jirta. Naguma. Jirta. Naguma. Kam. Taai. Akkam. Jirta. Hin badde. Maalan badda hin banne. Hojiitu biizii na godhaara. Miti. Hojiitu biizii si godha. Naannoo akkam. Naguma. Maan akkamii qophaa ta'uun mana kana keessa? Omaan jedhu ammammaatti barreera. Itti bartee? Itti barre. See maal bunuma illee namaan daffisaniire? Dhugaa amma barna danfisa jechaan jira. Keessuma seenure maal jettisayyuu irraan bahure. Nan danfisa rakkoon qabu. Ammas bar danfisifaan ture kan. Nan qoosee qoy ammoo. Nan danfisa rakkoon. Lakki nan ariifadha haaran iso. Anis ariifachaan jira. Amma moo? Amma. Malee nan danfisaan ture. Booda maaf isin argu? Maal naguma ammoo? Akkis. Maal isheen goggogduun kun? Naguma lakki inuma hojjumaan teenyaa haasuuf naafan haasaa wayii xiqqoo wayii si waas taasaaf. Tole. Naas bakka isaati booda wal argina. Tole rakkoon qabu. Tole. Si kan bilbila. Ani mana godhaaf lamaan isaanii wal faana ta'an walitti isaan buusa. Ishee biraan deeman mamma. Boontu. Akkam. Nagaa keeti. Nagaa keeti. Maal ni arramu nagaa yoo nangamu. Kan maasii godha si gaafadhe dhiise. Maalan nagaa si gaafadha? Nagaa maaltu jira? Ani siin jedhu mucichinni kalleen kun maaluma si biraatii fuudha? Maal barbaachise bira dhufa natti mime? Eenyu? Isuma kallee kana kalleen lamatu jira gibbii kana keessa. Gammeen an akkaneettaa? Eeyyee gammee. Isuma. Maal taate? Yeroo darbe intala ishee hoteela gajjallaa hojjettu sana yeroo inni girgiddaatti qabee ungatu arge. Kuni maal si fayyada durba hundaa bira deemee akkanatti bira deema hunda bira. Sa'aati immoo irraayyuu naftu. Sittaa hafu irrumaayyuu naftu. Gaaddisee maal taate waan hin taane naan jechaa jirtaa? Maal jechuudha waan? Deebiidhamnee hin beeknu sitti ol bilbilannee. Miis koolii godhannee SMS ergannee. Neetwoorkiin kan kee tasabaduu hin beektu. Akka warra danaas nu gidduu teessee bakkeen jiraan beektu. Yeroo siif bilbillu tarii nu nuffitee bilbila kee hin cufin. Yaa Rabbi nu tokkoomsuun malees kan nu duuguudhaaf kan nu caccabsuuf dhufu tasa nutti hin dhufin. Tarii walii galtee dhabuu keenyaa dogoggora xixiqqootti gadditee. Akka tasaa yoo bilaak liistii nu galchite. Bilaak liistii ilaa si waammannaa si jaallannaa badii keenya irraanfadhu. Bilaak liistii kan kee jalaa maarkii godhin nu baafadhu. Waaqa uumaa gooftaa guddaa. Dursaa mo'aa wanta hundaa. Hawwii keenya dhugoomsi. Bara daldaltoota keenyaa daldaltuuf daldalaa. Kaapitaala isaanii ni risin jalaa. Galiittee dummeessi. Baasii xixiqqeessi. Eechiksee allaa mudiiniin dhiisi. Biil Geetsi Ameerikaan qixxeessi. Ameen jalaa kaal tokkichaa. Mootummaan kun qorichaa. Dargaggoota keenya maraa. Yaa Rabbi fedhii isaanii hawwii isaanii guutii fadara. Qotee bulaa keenya maraa. Gombi isaa guutii fadara. Muduraa, muuzii, avokaadoo, maangoo. Horii mana keessaa loon lukkuu hoolaa farda gaangoo. Bunni laga dachaa midhaan tulluu duubee. Wagguma waggaadhaan haramaan keessaa baddee haaganuu furruufe. Qonnaan bulaa keenyas akka warra kaanii qonnaan bulummaa irraa asii olaa guddatu. Eeyyee konkolaataa kan isaa qabatee fooqii ijaarratee godhee iddoo fidaa qubatu. Ameen jedhaa kaal tokkicha. Mootummaan kun qoricha.
kan gufuu sindura keessu eeboo qaramaarraatis amajaajii daandii cufu toofiif deessaa waaqayyoo taa dhufu akka hoolaatti goranii aayilaalan soqolanii teessu hin kayin yaaddu hin tayiniif deemtus hin gayini dura isiniin eebba badhaasna aduwwii keessan abaaruudhaan ni mancaafna ameen jedhaa kaal tokkicha mootummaa guutooricha elaa qofaan qakkee busaan bakkee dhukkubni daanjarii wanta akka HIV wanta akka minaaminii wanta akka kaansarii karaa keessan hin bahin maqaa keessan hin dhahin kan barana dippiloomaa iddoo keessan gaa bara dhufu digirooma bara darbaa maasterii achi ga'uuf garuu kadhadhaa akka paasterii akka keessi akka sheekii nyaanni keessan laaqanni foon irbaanni foon ciree keekii ameen jedhaa kaal tokkicha mootummaa guutooricha kana hundumti keessan labditti qabadhaa galaati waan tokko nutti himu mudannoo tokkitti himu barsiisa hangafa xiqqoo hangafummaadhaan guyyaa 20 tokko nu dura jira. Akka bara dhalata Kiristoos duraasi gallakka umuriisa. Gaafa areedaa addan umuriin keenya mul'ata garuu rakkinan qabunni guyyaa tokko gaachana isaa qabu namni ta'e tokkotti makamee naani maal fidan seetani peestaaliitti faffatoo jedhan firfirii badaa namni nyaatu mini durii wucoon daaqqotu nyaata. Waan hundumaa immoo sirbaan bari halkanii guyyaa sirbumaani waan ta'eef gaafa firfirii akka sargu molee ani nyaadhu firfirii jechuutti keedama. Mee achi keessattis akka kanatti kabaja guddaadhaan ture waan ta'eef mana iddoo sana gaafa ture harka rukutaa fi Abiraan ibsanii ilaalu laalaa seenaa bara dhibbaa yaadannaa. Bila fuldurut. Push up. Untuk kes udah sih kak. Push up. Udah taruh. Ajee baga nagaan dhuftee kun sagantaa milishaa Oromiyaadha. Mee maqaa keetii bakka irraa dhuftee nu ibsime. Ajee kanis galatooma jecha ani shaambal shaalaqaa waaqshum milishaa waaqshum dhugumaan jedhama. Gaheen hojii kooti immoo akkuma isin jedhe shaambalii ta'ee akka ajajaa hojii gaggeessaa shaalaqaa ta'een hojjedha. Har'a hiriira kana irratti akka maaliif argamte? Kan na kakaase quuqama milishummaa kootiiti. Kaalsiin keenya ajaa'ib isin beeku na jaa'us. Namoonni baay'een bakkeerra hamattoonni keenya kaalsii keessatti ajaa'anu jedhu. Kun nurraa cabsuuf jechanii quuqama Oromummaa ba'e. Inni guddaan immoo erga hojii kanatti galee ani waggaa 10 ol lakkoofseera. Kaalsii wantoonni bu'uura jireenyaa kanneen akka kaalsii paantii waggaa 8 tokko nu kenname. Kun nurraa dhaabbachuu qaba kan jedhuu fi milishoonni keenya daara ba'uu qabu kan jedhu irratti quuqama kanan qaba. Bakkeedha akkas isiniin jedhu. Inni lammaffaa immoo milishaa miti isinii dhiitee kufaaraa dhuun jedhu. Ani dhugaama isiitti muuf jecha erga hojii kanatti galee dhiitee kufee hin beeku. Utuun hin dhiitin hin kufa malee. Utuun hin dhiitin hin kufa malee dhiitee satuma kufee hin beeku. Ani shaambalii waaqsheet nama akkasii. Maqaan koo Tamaajoor Shum Maajer Jeneraal Shalaqaa Booqaan jedhaman. Kutaa jaattin barumsa koo guutummaa guutuutti hin fixe. Amma immoo gahee guddaan narra jira. Ati nan beektu an ajajoota isaaniiti. Hunduma kan hooggan. Tolee mee har'a maaliif asitti argamtan? Sababii inni guddaan argamneef tokkoffaa irratti qaama saalaa faallaa argaan jirtu asitti. Milistuun nu barbaachisti. Milistuun nu barbaachisti. Inni itti aanu kopheen keenya kaalsiin keenya hin xiraa'u. Dubbisuus barreessuus beenu. Milishaa Forest. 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 Yaada kana hirsachuudhuun. Kanaaf asitti argamtan. Eeyyee.
Bara lagi betul.